Jaartii sodaa dhiisi. Jaartii sodaa dhiisi. Kijiba hin Jaartii sodaa dhiisi. Kijiba maal? Amma kanarraa maquu deemta. Dullatti dalagaa. Isin bultii ta'ee ta'e. Usaa usaa. Bultii biyya balleessite. Bultii ta'e balleessite. Bultii ta'e balleessite. Dhaabbannu makaddaan sii kaaya. Mekkina gidaara kana bar. Gidaara kana dandeessuumi. Laala akkasitti hirkadhu. Bakka jirallee miilli si dhukkuba. Ummaan biyya bar ijoollee Laani fi dhiisi. Haa isaati akkas deemee sii shukkuma. Isumaatiin barreeffama akkatti ibsisu sukkuume. Ay ummaa isaati. Ay habii. Nuufi shukku miilaan na dhukkuba jetteemi. Shukkume shukkume. Ati du'aa miilaa takkas fidiif. Niin itti fidini. Akkasitti dibeeti. Laal akkasi shukkuu mana. Akkas godhe. Amma kaneetin dawaa deemee dawaa fidaami. Dawaa akkatti sana shukkume. Akkasuma zayita haa jedhuuni. Gisee deemtu makiinaa ofirraa eegi karaa. Ayyee ayyee. Yaani makiinaan sin dhayin ati haadha osoo akkana mootora ooftu. Ayyee ayyee. Suuta deema Ayyee ayyee ayyee. Hayyee nagayaan deemi nagayaan naa gadi. Ayyee ayyee. Siin eega dafinaa fi ummaanu. Ummaa hin sodaatin amma sii fida. Wayii bishaanii sii fida. Ummaan keenya baaduu ayyee. Niin eega. Ay tolchi, ay mana kana tolchi. Dhugaa seete, dhugaa seete. Waggaan gurbaa kee dura akkas hin ta'u. Kay tolchi, tolchi. Kanaas tolchi, siree kanaas tolchi. Kay mukkattii si gadhiisaatii. Dullattii baaligee. Ish, godhe kana hunda dafii tolchi. Ni agarta. Kanas dafii tolchi. Samaa kana itti daddafee akkasatti si dhaati. Hai. Dhugaa seete gisee shukkuu booti. Dhugaa seete. Hai hin jiru. Kottu asiinis tolchi laata dafi dafi dafi. Wayii ummaa ummaa taa'e taa'e taa'e. Ummaan jabaattee ogummaan. Wayi shukkuumutti hin jiraan. Shukkuumutti hin jira gireefu. Wayi ati naa taa'e mee. Wayi naa taa'e. Akkamitti naa yoo ta'e. Ayyee maariyaam tanii deddeemta uwwa. Wayi baree gireefu. Dawma kana dawma faranjii kana jibbaa dawma kana usitti fitu. Shukkuumee bishaan. Alhamdulillah zayituma fayyite. Bishaan faa uwwisi. Bishaan faa uwwisi zayitii bishaan ho'aa naa godhi naa shukkuumi. Akka amma saayiba kiyya tokko bilbilee deemu deema. Ayyee gaa ayyee. Saba akkasi laal bishaan oogisiiti soogiddatti naqee yaa miila sii kana keessa kaa'ee dhiqqee baaziliinaan shuku akkamii ummaa siin goone. Ammaa diyeetuun bari yaa wisitiin qabdu bara. Nu jaalatteer nun taa'u ajuma daraatu ijuma daraatu silaatteer. Isii malee waa qabna isii malee waa qabna yaada namni bakayri. Ayyee. Babbaa nagaa bobbayyo. Yaa dullatti intallaan jetta dullattii baalageedha dullattii baalageedha. Jaarsi kiyyaa summaatiin jira kan asiin baalageedha laaggisee inni dhufne dalagi dhugaa seete tolchi mana kana tolchi. Ammaasis nyaata osoo kaniisii kana nyaata naan kani maaliif jette naan nyaata siin kennine. Akkamittiin siif hin kenninaan nyaata? Amma hin jenneeni anaa si quttuute malee jechuuf haadhi anaa akkas si godhe malee. Ati kijiba kana maaliif hin dhiisne? Mana tolchee tolchee mana mana tolchee ayyoo na dhiisi. Us ayyoo naan hin jehin ani haadha niin qabaate haadha isaa naa taatan. Ati haadha naa taate isaa haadha naa taate. Asiin tocoqqoon fidadhaa'u haadha. Yookiin kana akkasirra bilbila. Dafi dafi. Isaa kaafan. Dachaasi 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 qabata keessa kaayi. Dhugaa seetee sanuu miila sii fokkotaa cicciramaa gabrii kan akka nu biroo keessa. Dafi. Naqi kanaas achi naqi. Hin jirtu taa'uu dalagee si akkatti si dhaha. Dalagee. Dullatti waan taateef si dhiisi. Taa'oo immoo Asirra taa'ee asirra taa'ee. lafa kana moo? Taa'ee asirra. Akkasi. Beelee laal nyaata amma siif hin kennaa asirra nyaatta. Yoo laakiin agartee migisee inni dhufe nyaata an wajjin nyaadhu. Ok. Takkaraa tana jaarti jedhanii bira taa'an. Bismillah. Tana fe'eetiin jira. Tun intala maal intala eegee miti jira tun ilmoo dhala. Tun qe'ee mooraa kana. Mooruma tanatti mooraa tiyya tanatti hin diigin isin. Insha Allah hin jeeman fixe. Kuttee isin. Kutuuf teessi. Siin dhagoo jira bara. Hai naa barti hoo nyaata nyaadhu kunoo. Dafi. Nyaati. Eenyu nyaata nyaadhu siin jedhu hin nyaati. Ish sanuu jaarsa kiyya ummaa ittiin gisee nu dhufe an niiraa gaafadhu niiraa arga hin nyaati nyaadhu jiin. Onkoon ajjeefte. Hoggaa inni dhufe Ilmoo teetirraa harkadhooti. Hoggaa inni dhufe agarteemi. Hi nyaata naa kennitee asiira naa gootee hi laal miila na shukkuumtee yoo akkas hin jenne agarteemi akkittiin si qallaa si kan amma nyaatin nyaatte si qisaasa nyaanni. Haa ajaa'iba. Maal dalaguu jirta? Laa akkaan ta'een qabbanaa wanaan jetteetiin qabbanaa Akkasitti jira gara jira. Laa jaarsa kiyya tasgabbaa. Akkasii miti dhaggeessu dhaggeessu jira laa. Narraa bahi. Narraa bahi. Yaa jaarsa kiyya Narraa bahi. tasgabbaa tasgabbaa. Narraa bahi. Akkasii miti. Tasgabbaa yaa jaarsa kiyya. Narraa bahi. Laa. Narraa bahi. Haraam natti haa godhan jaartummaa isii. Narraa bahi. Narraa bahi. Narraa bahi. Ganda keessatti galchi. Ganda keessatti galchi. Deem narraa. Deem. Deem. Mana kanatti natti deemni gartaa. Sadeeritti siika sadeeritti. Hiriyaa naa haraam hiriyaa tiyya halaal. Umaayyaa kottaa. Jaartiin dhiiraa bakka feete ciifti guutuudha. Nyaata sitti qorqoddi ganda nyaata naaf urkaa kiyya fidee bara. Amma akkana nu Urkaa kiyya fidee amma ta biraa fudhatan lolee ni fakkaata. Amma akkana. Ilma kan kee fayyadu. Dhaabaa bara. Gisee takkaan hin darbanii bara. Akkasii miti. Ani guzee hunda dhaggeeffatutti hin jira argutti hin jira. Numa dhobse. Numa dhobse. Numa dhobse. Sadeeritti siika hiriyaa tiyya halaal na haraam. Hiriyaa tiyya halaal. Hiriyaa tiyya halaal na haraam. Siika hiikati jira. Mana kanatti taa'e. Kotte. Deem mana kana. Yaa ummaa dubbadhu kan an bishaan. Ati si dila kan hunda. Jaartuma na jaalattee umma. Tiyyaa miti. Jaartuma na jaalattee ummaa tiyya jibbitu. Rabbii na hin qoodin. Intala tiyyaa maraayyooti. Dhalaan guutu. Ani immoo haraamirraa dhaladhe. Intaluma namaati. Intala namaa taatullee. Tafiddus tana fiddus intaluma namaati. Ana haadha tiyya naan jaaltu. Tafiddus tanuma. Ana haadha tiyya naan jaaltu. Ajaa na dhiisi. Rabbiin si qaba na dhiisi. Hin fedhu ani. Ani hin fedhu. Ani rabbiin si qabeetin jira. Rabbii hoo beekte. Natti hin dubbatin. An jaartumummaa tiyya hin jaalan. Haraam natti haa godhu. Haraam haraam. Rabbiin naa qoodin. Yoon isii malee dhabe. Yoon isii malee dhabe nan dhiisa. Kattalleedha. Nan argadha. Haadha adda Ilma kee baasi. beektu ilma kee Haadha adda beektu. baasi Meeqatu jedhaa meeqatu. yoo Anaa mana kana akkana kana qabu. Meeqatu bar na barbaada. Haadha adda baasi jedhaa yoo. Sin daqalate anaatu argee miti jedhiyyaa. Jedhiyyaa hin argee manguddoo feetee haa fiddu. Manguddoo feetee mana kanatti irratti fidde. Hin qeebalan abadan hin qeebalan abadan. Maali keetta? Anaa ilmoo daayitaa argee. Anaa ilmoo daayitaa argee. Abbaa kiyyatti hin baane. Waay. Akkam goona? Abbaa kiyya wadaa'ii rabbitti araaramu gaafa jirsan. Ayyee. Akka itti kabaju beeka barummaa. Akka itti kabaju beeka. Abbee miilaa hin adikaame. Akka itti kabaju beeka. Akkasitti dhalaa. Akkasitti kabaja. Dhalaa akkasitti ummaati jennee naa kabaju beeka. Akka abbaa kiyya agartee kabaju beeka. Abadan. Oh no! Nyaata afaan qabdee si duraa fuudhi. Hooy. Mul'oolaa yaammadhe nama kiyya. Nama hakkeeffate ta'a ta'a. Yaammadhe. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaya fayyaadha? Fayyaadha. Akkam sadda? Taayyoo. Fayyaa miti. Jirtan yaa ijoollee teenya. Ati qabdanii. Baga jiraattan. Dubbiin dullumtillee natti hiite. Dubbii baranaa dubbii baranaa. Dubbii baranaa rabbii khayri haa godhu. Hoggantaa himee. Hoggantaa hoggantaa. Nama ijoollee kun namni kun hundi kan keenya achi taa'e. Taayimoo. Kottaa nu bira. Hai. Wo maali ko shayxaana akkamii si jidduu seene? Shayxaanaa miti. Maali shayxaanni akkamii? Ati meemee rabbiin si qaba. Ayyee. Rabbii naggeeyni. Dhuguma rabbii sanitti Ayyee. obboleettiin tante. Haa. Laal nuti soddaadha eessummani. Hayyee. Durillee rahima. Hayyee. Ani tunne isi. Hayyee. Deeme haa daba narra keessu. Hayyee. Eeywa. Daba jaartii yoo jaarsarra daba keessa. Anillee yoo jaartirra daba kaa'e. Haa daba narra keessu. Dhugaa keeti. Takka Hayyee. itti hin dabne. Hayyee. Wal jaalanna naaf isin. Hayyee. Kunoo hogganan deemus Hayyee. nagayatti naan jettee akkasitti huccuu tiyya hunda jaakketaa hunda naa kennitee akkasitti na qajeelchite. Hayyee. Yeroo nan dhufes uffata kiyya narraa fuutee gaara naa keessa haalan wal jaalan. Hayyee. Ummuma tiyya irratti ol dhabne. Hayyee. Ummuma tiyya irratti ol dhabne. Ummaa tee jechuun ummaa tee maal dhakaatti harte moo maal ummaa tee? Ummaa tiyya qabdee tumte. Akkam jettee tumte? Muka laafii ummaa tiyya. Egaa haala tee jaarsotaa tee haa. Ummaa tiyya tumte aboo. Akkamitti tumte ummaa tee? Aboo mee dhiise aboo. Haa egaa dhaggeeffadhu gaa. Amma. Dhaggeeffadhu. Hayyee fixattee Fixadhe. irraa buutee. Irraa bu'e. Hayyee ati hoo himadhu gaa mee? Yaa umma obboleettii ani hin dubbadhu yaa umma mee gisee inni kute an siin tume moo nyaata sii kenneetiin bishaan sii hobisee miila sii shukkume mee yaa ummaa tiyya bultii tiyya narraa hin balleessiniiti mee dhuguma dubbadhu yaa ummaa tiyya. Ayyoo tiyya. Ani laal waan hin muru hin qabu. Ilmaan duwwaa waan murani. An waan hin irraa beeku hin qabu. Isa ka arkee beeka. An dhiisii jeeni wal dhabani. Kuttee egaa manguddoon fiddani. Isinummaan akka gootan godhaa malee tan an waan na naqu hin qabu. Sannu qabdiiti. Akkin isin jee haqni haqa dubbatan. Haqni ni qallata malee hin cituu jetti Oromoon. Amma jaarsaa fi jaartii jidduu nuti gaa tun akka ilaalutti yaa haadha dhiiraa tun obboleettiyya. Ani qabrii kophaa kiyyaan seena. Isiifillee hin ba'u obboleettii yeyyee. Kunillee gurbaa keenya intala teenya qaba. Isaafillee hin ba'u qabrii an kophaa kiyyaan gala. Waanuma irratti wal dhiban ati isaan jidduu jiraati. Akka ati nama guddaadha. Ta isii gurbaa keetiifis hin beeyin. Qabrii kophaa tee galsisu qanii si jalaa deebi'an. Isiinis naa isiifis hin beeyin. Waanumaa haqa rabbii san jiru laal. Ka arra andunyaa boru aakiraa. Andunyaa tanarra hin teenyu guyyaa tokko numa deemna. Sodaachiste na hiiki kitaabni 15n na hiiki. Haala hiiku dhiisi nama. 15tti haala hiiku 15tti. So bayin kee kan boodisa. Haala hiiku haala hiiku na sodaachisa. Na hiiki jechuu kan jaammaati. Boda boda abo kabaja kabaja. Abo taa'e taa'e taa'e. Amma maal badiisii qabaa faa. Laa siinii ka siinii kaan na Aa sodaachisa. sii kumoo jaartii ilmaan sagaluu ni qabamtee. Maal isa har'a narraan jajjabin dubbii manguddoo narraan seeninaati. Laa dhaggeeffadhu ijoollee sadii jan tokko yeroo dhalata jan tokko yeroo bira dabalee dhalata jan tokko osoo yeroo hin gahin dhalata kan yeroo hin gahin dhalatu hin ta'in. Dhugumatti si qabne kun amma dachi makirii waa zaalanii. Maattumaa jara kana jidduu sheeyxaana kamtu seenee akkanatti micoo tana akkana boochisee tumee tumee nu fide mee nu himee ati eessa jirta dila micoo tana qabee tume. Gisee hedduu tumuus nagarree. Ayyee. Haati waa ilmaan hedduun seentu. Hii. Kun qaaniidha waan dhageenye yeroo galgala galgala keessa akka badii jaarsaa fi jaartiidha haadha gaafatan. Ayyee. Badii isaanumarraa baasani. Isaanuma lameen irraa baasi. Anta tanaa waan na galchu hin qabu. Isaanumarraa baasi. Keessa nan galchin gaayyo. Aayyoo dhaggeeffadhu. Dhiisi amma nuti maddaa achi deemu taa'e. Aboo. Laala agartanii mi isin duratti kun akkana godha. Aboo. Eewa. Isin Amma gaa amma isin olin lolle. Nu dha'uu beetan malee isin waa tokko waliin goone. Nutuu osoo as teenyee waan keessa naasaa jirru walitti dabaluun kunu waan biraa. Sirrii miti. Sirrii miti. Amma anummaa xiyyaatu naa caala. Biyyoon fudhadhaa naa caala. Sodaa maafiyaa waan baay'ee Waan dhufee feetan kalaas waan feetan tokkicha kanummaa kiyyaa malee. Saati siinii ka siinii ka. Jaarsan si deerbanii jiran jiru. Abo abo qabame qaba gurbaa qaba. Hiikee barama hiikee. Sadeenitti hiike naa halaa naa halaa. Abo Kiyyaa jira halaa. Injarjara jirma kiyya. Jira. Ati ati fadhu.